السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتوتا في كما جمتوتا كنافتو بجرى جبتو سنين جتشار فرانكي أداك بقى سنين في فرانكي سنس مال يجون كسر الأولو جو ذكرت بالبلاد هذا وراك أبا هذا وراك يا ألفة جات رباتي جاني ألفة جات رباتي أما شمري باجا إدي نينجرا شمرة أنا هم إسين ديسو جالا ما في وما توفي شودا هنگا إسين ديتوت جوتون سبرا هاتورتو mana kan ke gola tokko naa kennite sirraa kireeffadhee haga sanii ji'a lamaaf achi keessa haateettu jedhaani waan isiin jettu walumaa laallaa hamma dhumaatti na waliin tura isiniin jedha ni bilbilaaf. Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. والله الحمد لله نجا أكمل سن نجامي والله نجا الحمد لله سنكتب. والله نجا جلان الله الحمد لله كم ماتين نجا جولين نجامي والله نجا الحمد لله. ما شاء الله بقى نجا تاتا مال تجرا هروفت بي نجا لا والله بي نجا واتكم جرا نعرف سنكتب. والله الحمد لله إيفا ما إدوتا نسمبرا لين لفني يعني دلقة ما فين بيزي تاي تنين نسمبرا لفو دبي لا أنا ما لدي جرا كان جدي جرا بيتني. لا والله يجون عمل يجرا تشوفي متي حالماتو نتي متجاي مالي سنيفي متي والله تكو يجون حالي وان نافي مجول سنما في دلقة ولي نك أبديتو ماني سنما في سمبرا لفو دبي akkasi dhiifama. لا أكون كبودي كمان رافع والله سنة لما تاجي نبي نقول الناس ما بقول بني. كان جد جورنا نمونا جاهة تاني ما بقول بني جدني سمنا جاهة تاني. أي أنا لا نبي أنا لقينا تاكا بيسني أكبر تاني نمن تابي جدي سمنا جاهة سينار. لا والله يجون عملك أجرا تشوفي متي تكو بيتاني akka tokko xiqqoo jechuun haala itti natti ulfaatee sanumaa fi anillee isin bira dhufuudha bee amma reefu jirraa galeetiniin isinitti hajamee isiniif bilbilee inshaallah waan yaada isinirrallee akka argadhu anis abdii guddaan qabaa namoota hedduutu jira akka argitanii Haliimaa, Muhammad, Khadiijaa, awwal faa kana mara dhiisetiniin wanni isinitti dhufee anillee haajaa jabduufee isinitti dhufee haajaati jallee immoo akka milkaa'u abdiin qaba. Akkasi beektanii warra kiyya isinis akkuma laa jechuun nagaa mun jira nagaa wallahi jechuun dadhabbiin amma akkuma isin jettan amma ji'a torba geettaa jirti beektanii. Kanaaf amma ji'a lamatu akkas si hafa inshaallah rabbiin nagaa ni haa hiiku. Kanaaf wanni isiniin jechuu barbaade beektu mucayyoo takka jaaladheetiniin sanumaaf argitanii namni heddumatu jira isinuma filadheetiniin namni argitanii icciitii namallee namni dhoysuu namni waa qabachuu danda'u deebi'aati immoo namni nama yeroo rakkoo nama bira dhaabbachuu danda'u isin jedheetumaan anis namoota hedduu keessa isin filadheetumaan isin bira dhufe. Kanaaf amma waan isin naa gootan manni keessanii guddaa waan ta'eef shaggaa hedduutu jira. Shaggama tokko jechuudha gola tokko naa kennitaniitiin mucayyoon achi keessa haga ji'a lama jechuudha. Isinlee amma immoo yoo kana dhageetteetiin jette ni rifatti waan ta'eef dadhabbillee qabdi. Haga isiin deettutti mucayyoon achuma keessa haa turtu. Ani guyyaa dalagaa deemaa dalagaa deemeetiin jedhee yoo dhufu jechuudha isii achumaan garisitti goree isii bira tureetiin galgala galaa jechuudha gara mana. Kanaaf haga isiin deettutti waan kana dhaga'uu hin qabdu waan kana akkana gargaartanii jechuun anis isinirraa akka argadhu abdii guddaan qaba. Saniifis isinii bilbile. La mal corak
coora waan akkanaatiin cooraan maal jiraa miti jechuun an dhugama isiniin jedhaa isiniin jiraa namni waan akkanaatiin takka isiniin cooree beekam. Laa wallaa waan akkanallee naan joortanii akkuma dur waan taphattan si'a malee a'uuzu billaa maal jechuudha wanta akkanaa jechuun isin jaartii qabdan akkam jettanii isiniin nama bira isin dadhabdee fi jaartii biraa irraa laaltanii wallaa waan akkanaa kana isinirraa fudhadhaan dhugallee jedhu nama nus dhibbaan dhibbatu. Laa jechuun amma ana malee anaaf jechuun mucayyoo takka malee obboleettii xiyya takka malee namni quba qabu hin jiru beektanii. Kanaaf namni baaquma hin qabu amma no isinitti himne malee namni tokkollee hin dhageenye mucayyoon amma garallee taa'ee jira beektanii ka ji'a lama kanaa garaa qabdi. La ilaha illallah waan akkanaa isinirraa fudhadhu wanta biraa taate wanta mallaqa midhaan na gargaari jedhaa isin gadha waan gara akkana dhiita qopheessee isin bichaa miti yoo nati yallee alaa akkanuma dalagaa jira beektanii. Laa jechuun Bakka jaalatan jibbaan nan qabdu jedhan akkana bakka bitan takkanaa dalaydan isin maal isinirraa inni eeggamaa wanta akkana isin dadhabde silaa qalamii duraan lafa kaa'atte jecha horra qalamii qaburraan laallattan isin barii kan qalamii fixatte kaa garatti baatte kaan godhatti baatte qalamii fi suuraa fi kama duraan sanii ofirraa lafa keetti maaliif akkana jettanii xiqqoo mataan isin yaaduu maalaa wanta kanaa isin duraan fudhadhu latte wallaahi dasseenu laa jechuun rabbi jedhaati jechuun manni akka marattuu mana kirama kennitan waan ta'eef dhiyooma namni keessaa ba'e manallee juma lama qofa naa kireessitanii bara amma isitti illee yoo himeetiin hin jedhe isillee ni rifatti amma tunillee argitanii amma no garaa godhattee jirti waan ta'eef wanni godhu hin jiru kanaaf argitanii dhiisuu hin danda'u. Shari'aallee yoo taate shari'aallee naga afurillee hayyamee jira waan ta'eef kanaaf mata akka rakkoon hin jiru haguma isiin deettu hin miidhamteef malee wanni isiin taatullee hin jiru kanaaf haga isiin deettu ittiin himoo jedheetiniin haguma sanii na gargaara rabbi jedha. Laa wanta kanaa rabbiin nan ga'inaan barbaadu ani laa mana kiyya wanta kanaa kanaan galchuun booda isin jala dhuftee naayyuu wanta kanaa kun na dhaqqabuuf ammalaan barbaadu ani isin uumajee uumamaa jettan isin nama akkas ibsan irratti wanta kanaa kana dalaydan iman amaramne dhiirti a'uuzu billaa wallaahi iman amaramne isinii namni mana amanamne dhiisa. Laa jechuun amantii. Kana jettanii isinirraan fakkaatan kana kanatti tokko ittiin galu wallaahi ittiin galu manni kiyya kitilee lama baatudha kan isin amma laaltan sun dhiyuma tana sarraatanyoonni wayii keessaa baateeyyuu qullama jira garuu iyyuu manni kiyya qullaa jira wanta biraa na gargaari jedha dhibbatti isin gargaara mallaqa maan taane jechuudha. Kanaaf immoo wanta kanaa kan isin hin gargaaru wallaahi isin hin gargaaru maa dubartii akka kiyyaatii miti kan irratti wanta kanaa jaallatanii gonkumaa akka kiyyattuma isaanuu hin jaalladhu isiin sun barta akka kiyyaatitti isin irratti buusan sun anillee yoon asii ilma wajjin an karaattatamaa innillee akkanuma akkuma keessan kanaa dhiisaa abbuu wal argine hin barbaadu lakki wanta kanaa kana narraa dhaaba achumatti narraa dhaaba jaalalatee nabbata. Laa wallaahi jechuun anuyyuu nama keessa asiin filadhee maa isinitti dhufee miti isin maal akkamitti nan gargaarre maal ji'uma lama qofa mana kirama kennitanii mi anillee kirama isinii kafalaa bar guutuyyuu isinirraa kafalaayyee guutuu akka ji'a lamaan kana walumaa galattu isinirraa kafalaa isin achi naa tursiisa isin achi haateetu golma tokko qofa naa kennitanii ani guyyaa ni dhufa galgala gara mana gala waan ta'eef rakkoo takka hin qabu isiniin jedha. Nikah datanii na warra jalqabaa kan fidanii mana san keessa walla isinii tokko malee isinii tokko isin irra barbaadu sillatti ol galaatii isin marru keessa hafaani garuu tamma jettan tana soo balbalatti yandii ittiin barbaadu rakkan wallaa balbalatti yandii akkamitti akkana jettan Na jala maaliif akkana jettan isitu miidhamaa fi malee nama manatti illee hin galabeettani yoo waarifatte jechuun yookaan yoo waarifatte ni dhukkuba beektu kanaaf amma yoo manatti hin galeetiin hin jedhe hin dhukkubsatti isin immoo dadhabbii qabdi waan ta'eef kanaaf amma argitanii wanni isinillee rakkisuuf kanaaf malee waan dhibaatii fi miti amma isin akkuma argitanii na gargaara tanuma jechuudha waan ji'a lamaan alatti anillee hin dabarsu haguma isiin deettuuf gaafa isiin deetteetti hima achii booda argitanii gara manaa galti isinillee rakkoon qabu gara manaa galcha. Laa sanii fi miti.
sanii fi miti jechuun isin suuraa fixattee fi miti haati warraata jalqabaa isima. Laa hin barbaadu. Biyyi tokko hin barbaadu mana kiyya keessatti garuma biraatti rabbi isin yaa baasu. Hin barbaadu bakka isintu balleessi jaalalatee hin nallee. Ayyee Balleessi amma ganaa nagaatti wallee. ayyee amma jechuun akkatti lolinaati akkamitti akkisii jaalattanillee argee jira waan ta'eef hedduu jaalattanii kanaaf amma piraankii isin godhe piraankiidha malee dhugaa miti. Hello? Hello? Piraankiidha jira bara piraankiidha ono viidiyoo isin waraabatinii jira daawwattootaan dhiifama godhee fi jiraan dhiifama na godha jechuun piraankii isin godhe malee dhugaa miti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya dhiifama godhee fi jira dhiifama isin godhee jira iyyuu. Akkasii kanaafuu namni waa asirraa waa hedduu barata waan ta'eef kanaaf piraankii akkanallee dalage namoota waan akkanaa dalagantu jira haadha warraa isaniitu waan ta'e fuudha waan ta'eef akkasii ayyee rakkoon qabu hedduu galatoomaa dhiifama naa godhuu keessanii fi kabajamtoota fi daawwattoota kiyya piraankiin akkanaa kun waa hedduu irraa baratanii waa hedduu nama barsiisa waan ta'eef homa ilmi namaa jechuun amma namni dalagaatiin hin jiru akkasii isin jedha amma viidiyoon kun yoo isinitti toleetiin hin jedhe laayik sheer sabskiraayib gochuun dagatinaati amma viidiyoo ibaatii walitti deebinutti turtii gaarii isin jedha.